akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwataa jirtan kun OBN sagantaan immoo sagantaa dubbii ijooti. Sagantaa dubbii ijoo keenyaarraatiin kan irratti xiyyeeffannu waa'ee daa'imman daandii irra jiraataniiti. Torban kan egaa dhimma kanaa wajjin wal qabatee waa hedduutu biyya keessatti illee deddeemaa ture. Akka addunyaatti ragaaleen akka kan argisiisan daa'imman gara miliyoona 1,550,000 oliitu daandii irra jiraata addunyaa keessatti. Egaa miliyoona 1,100,000 miliyoona 500. Eeyyee gara booda itti deebina waan kana. Kan irratti xiyyeeffachuudhaan wanti irratti haasofnu egaa harka gara mirgaatiin kabbaboo iticha anaa wajjiniin dhimma kanaa mariisisuudhaan akkasumas immoo ogeessi seeraa nu wajjiniin jiran obbo Yohaannis Garramooti. Isaan immoo dhimma seeraatii wajjin walqabate asirratti wanti isaan nu dabalanis jira. Gara booda irrattis ogeeyyii dinagdee wajjin walqabate rakkoon kun hagam bal'ina akka inni qabuu fi dhiibbaa inni qabu illee ilaaluudhaaf ogeessa toora bilbilaatiin affeerrachuu dandeenya yeroo qabnu wajjiniin. Egaa kabbaboon mee dhimma kana akkuma reefu kaaftee na sirreessuudhaaf yaalteerta. 1,100,000 to 1,500,000 daa'imman daandii irra jiraatan akka addunyaatti akka ragaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii argisiisutti lakkoofsi kun guddaa ta'uu isaati. Biyya uummata biyya tokkooti illee wali akka lakkoofsa uummata Itoophiyaa illee kanaa wajjin wal bira qabnee ilaalle gara 30,000,000 garaagarummaan kan jiru. Kanaaf gara 100,000 to 110,000 akka lakkoofsi biyya kanaa lakkoofsi uummata biyya kanaa argisiisutti. Baay'inni uummata Itoophiyaadha. Hagam maal jechuu ni danda'ama? Rakkoon kun maali? Ka'umsi isaa akka ragaaleen argisiisanitti waan muraasa kaasuudhaaf akka nutti tolutti. Keessumaa amma baay'ina daa'imman karaarra jiraatan kan yookaan laallu taate ba'aa addunyaa kanaa hagam akka ta'an namatti mul'isa jechuudha. Lammiin yookaan daa'imman 100,000 to 150,000 ol ta'an daandiirra jiraatu jechuun ba'aa addunyaa kanaa ta'u, yaaddoo addunyaa kanaa ta'u namatti agarsiisa jechuudha. Ragaan jiru akka agarsiisutti biyyi diinagdeedhaan haga feete badhaate. Biyyi diinagdeedhaan haga barbaadde guddatte ijoolleen daandiirra hin jiraanne kan hin qabne jirtu. Inumaa biyyuma ijoollee daa'imman daandiirra hin jiraanne hin qabnetu hin jiru jechuudha. Kana jechuun lakkoofsi walaa darbu malee baay'inni ijoollee daandiirra jiraatanii walaa darbu malee biyya kam keessattiyyuu ijoolleen daandiirra jiraatan beekamaadha. Keessumaa immoo baay'inni ijoollee daandiirra jiraatanii kun kan laalloo taate biyyoota Afrikaa fi biyyoota baha fagoo kana keessatti biyyoota Laatiin Ameerikaa fa'aa keessatti kan baay'inaan baay'ee baay'atu baay'ee hammeenyi isaa biyyoota guddachaa jiran keessatti hammaachuu isaati kan hubannu kanarra. Gara biyya keenyaattis yoo kan taate yaaddessaadha. Ragaan waggaa 4 dura qoratame akka agarsiisutti daa'imman Itoophiyaa keessatti jechuudha 1,100,000 to 1,150,000 olii ta'an daandiirra jiruu daandiirraatiin wallaansoo qabaa akka jiraatan ragaan arganne ni addeessa korre. Eeyyee kanaaf sababni wanti guddaan akka ragaaleen argisiisanitti ragaaleen keessattiyyuu kan dhaabbata gamtaa biyyoota addunyaa kun argisiisutti yookaan immoo UN argisiisutti rakkoon guddaan tokko akkumatu kaafte biyyoota kibba Ameerikaatii fi akkasumas immoo Afrikaa keessatti rakkoon hiyyummaadha yookaan immoo rakkoon diinagdee bal'inaan kan jiru ta'uusaa. Kanaaf immoo sababni guddaan maatiin ijoollee guddisuu yoo kan dandeenye ta'e baay'ina ijoolleetis kan yoo murteeffachuu hin dandeenye ta'e ijoolleen manaa bahanii daandii irratti kan rakkoo garaagaraatiif saaxilaman ta'uu baay'ina kanas kan dabalaa jiru isa ta'uu wanti argisiisu jira. Akkasumas immoo maatiin irraa du'uu fi deebee yoo maatiin immoo kan wal dhabu ta'e maatiin ijoollee wajjin jiraachuudhaaf haalli mijataa yoo kan hin jiraanne ta'e maatiin kan gargar bahu ta'e ijoolleen sababii kanaaf gargar bahuu danda'an maatii irraallee bahanii haalli ittiin rakkoo daandiirra jiru kanatti saaxilamanii kan jiru ta'uusaa wanti argisiisu jira. Kun balaa uumamaatii fi akkasumas immoo waraanaan illee wal qabsiise ragaaleen haalli ittiin argisiisan jira rakkoo kana bal'ina isaa mul'isuudhaaf jecha. Dhugaadha. Keessumaa sababni yookaan ka'umsi daa'imman gara daandiitti itti bahan biyyoota hedduu keessatti wal fakkaataadha. Akkumaatii jalqaba kaaste waan ati kaaste irra deebi'u keessumaa. Kanatti kaasteetti ida'uuf jechuudha. Dhiibbaan hiriyyaa ijoo duraan ijoolleen daandiirra jiraatan jiruun daandii kun tarii gowwomse yookaan gaarii itti fakkaatee ijoolleen dhiibbaa hiriyyaatiin ba'an jiru. Akkasumas rakkoon godaansaa fi buqqa'insaan kan wal qabatan jechuudha. Hawaasni tokko bakka tokko yoo qubatu yoo buqqa'u sababi isaanillee daa'imman yeroo gara daandiitti itti ba'an ni mul'ata. Inni guddaan to'annaa maatii dhabuullee. Rakkoo diinagdeetiin cinaatti jechuudha. Maatiin ijoollee isaanii hordofuu dhabuudhaan maatiin ooltee bultee ijoollee isaanii yoo quba hin qabne ijoolleen haala salphaadhaan gara daandiitti bahuu danda'u jechuudha. Hordoffiin maatiin jiru yoo ta'e ijoolleen haala salphaan gara daandiitti illee haalli isaanitti ba'an jira.
dhukkuboota HIV AIDS kifaatiin kan maatiin isaanii jirre. Maatiin isaanii hin jirre yoo jennu tarii abbaan jiraate haati hin jirtu yoo ta'e kunis rakkoo biraati. Yookaan lameen isaanii yoo kan hin jirres taate yookaan haati jiraatte yookaan abbaan kan jiru yoo ta'e miidhaa yookaan dhiibbaa kanarraanillee maatii gidduutti waliigalte yoo hin jiru ta'e ijoolleen gara karaatti ba'uuf haalli isaanitti dirqamantu jira jechuudha. Kana madditti rakkoon daa'imman keessatti daandiitti bahanii irra gahuu danda'u kan tumaaf hojii humna ol hojjisiisuu hojjisiisanii gatii humna isaanii dhorkachuu kanaan alatti immoo loogii fi qoodiinsi garmalee magaalaa keessatti amma bakka magaalaa bakka isaan ciisanii halkan fa'aa ari'uu fi kan kanaan fakkaatan dhimmoonni mirga isaaniitti wajjin wal qabatan baay'een isaanii ka'uu danda'an gara boodaarlee kan barnootaa fi fayyaa fi kan dhimmoota biraa kaasuu dandeenya. Mee obbo Yohaannis dhimma kanaa wajjin wal qabatee mirga keessatti mirga akkamii fa'aa dhabuu danda'an daa'imman daandiitti erga bahanii booda? Akkuma beekamu heera biyya keenyaatis ta'ee Universal Declaration Human Rights akka waliigalaatti United Nations mirkaneesse daa'imootaan mirgootaan hedduu akka qabanii haala addaatiin wanni tumamee jiru. Heera biyya keenyaa keessattis keewwata 36 jalatti mirga lubbuun jiraachuu hanga akkasumas hin duraan ibsaa turtanitti daa'imman mirga maatii fi guddisa isaanii beekuu kunuunfamu. Mirga hojii humnaa dirqisiifamii hojjechuu fi fayyaa fi nageenya isaanii miidhaa geessisuu yookaan dirqisiifamuu irraa eegumsa akka barbaadanii fi mana barnootaattis ta'ee dhaabbunni hojjetuu qaama kanarratti hojjetan adabbii gara jabinaa irraa akka bilisa ta'an seera yookaan immoo heera biyya keenyaa keessatti tumamanii jiranii. Dhimmoota daa'imman daandii irratti bahanii maatii isaanii irraa adda bahanii rakkoowwan kanaaf saaxilaman mirgoota kanneen keessattuu mirga humnaa olitti hojjisiisanii gatii humna isaanii illee akkaataa ittiin kaffalamnetti darara guddaadhaaf kan saaxilamanii fi akkasumallee reebichaa fi dhiittaa isaanirra ga'uu kallattii kanaan miidhaa guddaa mirgi isaanii kan hin kabajamnee fi balaadhaaf kan saaxilaman ta'uudha. Mi'aasuma irratti wanni jabeessinee himuu barbaannu tarii dhiittaan yookaan mirgi daa'imman kanaa yookaan sarbamu taate beeksifatu keessiin akkana yookaan immoo wanni akka kanatti mul'ate jira rakkoo isaanii irra ga'e kana beeksifatu. Amma egaa dhugaa dubbachuuf yoo ta'e daa'imman kun mirga isaanii ni beeku kan jedhu gaaffii isa deebii argachuu hin dandeenyedha. Daa'imman mirga akkamii beeku kan jedhu isaan beekuu dhiisuu danda'u qaamatti iyyatanillee adda baasanii kan hin beeknedha. Sababiin isaas daa'imadha. Daa'imummaarraa kan ka'e immoo rakkoo hamaa keessatti kan kufanii jiranidha. Yeroo akkasii keessatti taa'anii dhimma mirga isaanii gaafachuu kabachiifachuu kallattiillee qaamni isaan akeeku yookaan immoo qaamni isaan gargaaru dhimma kanarratti dhaabbanni hojjetu yoo kan hubannoo isaanii kennine yookaan immoo bakka isaanii bu'ee dararama isaanii sana hubatee mirga isaanii sana kabachiisuudhaaf qaama dhimma ilaallatu biraan kan ga'u yoo hin taane daa'imman kun kaka'umsa mataa isaaniitiin dhiibbaa yookaan immoo yakka isaan irratti raawwatamu kana iyyatanii furmaata yookaan immoo mirga isaanii kabachiifachuu kallattiitti danda'an hin jiru. Qabatamaanis kan arginu kanuma. Waa dabaluuf hojiif torban darbe keessa bulchiinsa magaalaa Adaamaa keessatti yeroo socho'aa turre dhimma ijoollee daandii irra jiraatanii kana hojjechuuf yeroo turetti qaamni nageenyaa yeroo ijoollee kana yakka tokko malee yeroo isaan reeban arginee ture nuti. Sababni isaan dhiyeessan maali? Yeroo biraa ni hatu jedhamee hawaasni waan nutti matuuf reebaa jirraa jedhan ijoollee dubbisnee turre al takka takka yeroo itti hidhamnus jiraa waan jedhan fakkaasan akkamiin ilaalama tarii ija seeraatiin daa'imman hidhuun akkamiin ilaalamas waan jedhu osoo dubbisan. Asirratti daa'imman yakka hin dalaganii jennee jala murree kaa'uu hin dandeenyu. Daa'imman akkuma nama kamiiyyuu yakka dalaganii yakka keessatti hirmaachuu ni danda'u. Daa'imman yakka raawwatanii itti gaafatamummaa fudhatan yookaan immoo yakkaan adabamuu danda'an seera yakkaa keenya keessatti kaa'ee jira. Umuriin isaanii amata sagalii gadi yoo ta'e yakka kamiyyuu yoo dalagan itti gaafatamummaa akka hin qabne yookaan immoo itti gaafatamummaa yakkaa irraa bilisa akka ta'an kan tumamee jiru. Keessattuu daa'imman umuriin isaanii waggaa 9-15 gidduu jiranis immoo yakka raawwatan haala adeemsa mataasaa qaba. Haala adeemsa idilee itti hordofamee ijoolleen kun yookaan immoo daa'imman yakka raawwatamanii jedhamanii shakkaman kun kallattiitti mirgi isaanii osoo hin sarbamiin qaama seeraatti dhiyaatanii tarkaanfii barbaachisaa ta'e sanaayyuu mana murtiitiin tarkaanfii barbaachisaa ta'e haalli itti fudhatamudha jechuudha. Haalli itti isaan kallattii tarkaanfii fudhachuudhaafis gama kanatti dhiyaatan sirna idileetiin adda haala addaatiin daa'imman kallattii haala itti qabatamanii adeemsa keessa darbanii
itti tarkaanfi manni murtii itti fudhatu jira jechuudha. Callisaniituma akkuma nama umriin isaa 18 yoo liyya karaawwate wal fakkaataadhaan bifa sanaan kallattiitti deemamu miti. Mee amma kanumarratti obbo Yohaannis waan amma keessatti dhaabbileen barbaachisoo akka ta'an isaanis himachuu akka hin dandeenye wanti isin kaaftan jira. Haga ammaatti seerri addatti isaan irratti xiyyeeffate biyya keenya keessatti hojiirra jiru jira rakkoo isaanii kana faana bu'ee haqa isaan barbaadan yookaan immoo argachuu qaban akka isaan argatanii fi miidhaan yoo isaan irra ga'e dhiibbaan yoo isaan irra ga'e dhaabbannis akkasumas immoo seerri isaan gargaaru yookaan immoo isaan utubu jira. Yaa'u magaa qabatamaa akka biyya keenyaatti dhimmi kun dhimma dinagdee wajjin deemudha. Dirqamni tokkoffaan as gubbaarratti mootummaarratti kaa'ee jiru heera mootummaa keewwata 36 jalatti mootummaan dhimmoota akkasii kana yookaan dhaabbattoota tola ooltummaa dhimmoota mirga daa'immanii kabachiisan keessatti tursiisanii haala kallattii sana mijeessuu dirqama irratti kaa'ee jira. Qabatamaan biyya keenya jiru keessatti immoo dhaabbanni dhimma akkasiirratti xiyyeeffatee gadi fageenyaan mirgoota daa'immanii kana warra daa'imman sarbaman kana jala bu'ee hordofee haalli itti mirgi isaanii itti kabachiifamuu danda'u kallattiitti hojjetamaa jiru baay'ee hin mul'atu. Keessattuu bakka muraasa keessatti magaalaa gurguddaa keessatti sanaayyuu bakka muraasa keessatti yeroo tokko tokko darbinee ni argina. Kun immoo rakkoo guddaadha kallattiitti mirga daa'immanii kabachiisuudha. Akkuma isinuu kaaftan amma guyyaa kaleessa pirezidaantiin Rippaabilika Dimokiraataa Federaalaa Itoophiyaatii fi akkasumas immoo kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkalaa Uumaadhaa dhimma kanaa wajjin walqabateetu akka deeggarsa daa'imman kun argachuu danda'anii fi piroojektiin jalqabame tokko jira. Maallaqaan illee akka biyya keessatti namni gargaaruu danda'u ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed kanaan dura biyyoota keessattuu Ameerikaa kaabaa yeroo deemanitti fandii deeggarsaati jedhanii maallaqni isaan akka lammiileen biyya ambaa jiraatan deeggarsa warra rakkoon isaan rakkoodhaaf saaxilaman akka isaan gargaaruu danda'aniif wanti isaan jalqabsiisan jira. Kana madditti biyya keessattis namni bilbila harkaa isaatiin maallaqa qarshii lamaa hin caalleen akka piroojektii kana gargaaruu danda'uuf wanti jalqabame jira. Kana madditti rakkoon bal'ina isaa mee karaa dinagdeetiin illee wanti bal'ifnee ilaallu jiraachuu danda'a. Amma ogeessi toora bilbilaa irra jiraachuu isaati kan natti himaa jiranii obbo Giddisaa Lachii isaati ogeessa dinagdeetii fi akkasumas immoo kaadhimama dooktoraati. Hello. Hello. Akkam ooltan? Nagaa ooltan akkam jirtu? Fayyaa fayyaa baga nagaan gara toora bilbilaatiin ol seentan jenna. Eeyyee dhimmirra mari'ataa jirru daa'imman daandii irra jiraatanii wajjin walqabatee rakkoo isaan irra ga'u akkasumas immoo akka biyyaatti illee dhiibbaan inni qabaachuu danda'u maa inni gara fuulduraatti waan jedhu kaasaa jirra. Meeshaa dinagdeetiin wanti isin nu kaasuu dandeessan keessattiyyuu rakkoon kun bal'achuun yoo rakkoon kun kan heddummaata ta'e keessattuu daa'imman heddumina magaalaalee gurguddoo kana keessatti hin mul'atu daandii irra kan jiraatan jechuudha. Dhiibbaa akkamii qabaachuu danda'a dinagdee biyyaa irratti? Egaa baay'ee gaariidha wanti kaaftan kuni maaliif ba'uu danda'an isa irratti waa baay'ee kaaftan fila. Innis wanti caqasamuu qabu waan biraa walakkisuunis uma jira. Daa'imti gara magaalaa gaafa dhuftu hojii xiqqaaleen ni hojjenna jedhanii dhufanii garuu gaafa ilaalan immoo ta'u kanaafuu achirra jireenya isaanii godhachuu malaa jechuudha. Karaa dinagdeetiin yoo ilaallu maalli egaa kuni humna namaati. Humna namaa bakka hin taanetti baasaa jirra. Kanaan alatti immoo ijoolleen kun gaafuma boodaa irratti hafani dinagdeen isaan qabu malu gara fuulduraattis baay'eetti hubamaa jechuudha. Maaliif yoo jennu vishen sarkul of guubatti keessaan bahan ijoolleen kun boodaa irra jiraatu carraallee barumsaa hin argatani. Faalama qilleensa adda addaa keessa jiraatu akkuma qorraa aduu waan akkanaa keessa jiraatu kun immoollee jireenya isaanii irratti fakkeenyaaf karaa dhuma isaanii irratti dhiibbaa baay'ee fida. Kanaafuu egaa mootummaanis maal gochuu qaba yoo jennu mootummaan dursee aanu gochuu qabu maaliif kun ta'uu danda'e isa jedhu gadi fageenyaan qorachuu qaba. Maaliidhaaf yoo jennu fakkeenyaaf amma piroojektii guddaallee bananii ijoollee kana bakka qubatan kennanii akka carraa barumsaa argatan gochuun ni mala. Garuu immoo kun eessatti dhaabbata isa jedhus seeraan ilaaluun ni mala. Ka'umsi isaa maayini? Fakkeenyaaf dinagdee maatii gadi qabaa ta'uu yoo ta'e isarratti gara fuulduraatti sirriitti hojjechuun ni barbaachisa. Akka addasiraa kaaftanis immoo dhiibbaa hojii
irragawu yoo ta'es immoo akkamittis waan sana sirreessuu qabna isa jedhus sirriitti ilaaluun ni barbaachisa. Inni guddaan garuu maa inni ijoolleen kun mirga jiraachuu danda'u dhabaa jiru. Kanaafuu akkamitti kun eegamuu qaba? Gara fuulduraatti immoo diinagdee biyyaa akkamitti deeggaruu danda'u? Humna dhabameen beekumsa qabaniin akkamitti guddisuu dandeenya isa jedhu seeraan ilaaluun waan barbaachisu natti fakkaata. Dabalataan mee wanni asirratti siin gaafachuu barbaannu sababni guddaan amma ijoolleen kun gara karaatti itti ba'anii fi rakkoo hiyyummaadhaaf kan diinagdeetti si gama tokkooni kuni akkamiin salphachuu kan hirriifamuu hin danda'ama. Egaa maa inni hojii guddaatu barbaachisa kana egaa amma nuyi hiyyummaa keessa hiyyummaa sanammoo salphisuudhaaf poolisiin lafarra jiru maal fakkaata? Poolisiin lafarra jiru immoo uummataaf kan jedhamoo warri seera baasu kunis immoo ofuma waan baasudha isa jedhu gadi fageenyaan ilaaluun ni barbaachisa. Maaliif amma yeroo gara baadiyyaa dhaqnu kanatti diinagdeen jiru baay'ee gadi qabaata. Magaalaa lalatillee sosochiin diinagdee uma jira. Garuu baadiyyaa irratti hojjechuu ni barbaachisa. Amma baadiyyaa irratti hin hojjennu taanaan diinagdee sana hin fooyyessinu taanaan hiyyummaan innaa achitti babal'achaa jedhu daandii kunis gara daandiitti ni ba'u jechuudha. Kanaafuu inni guddaan baadiyyaa irratti kanii diinagdee haala fooyya'uun seeraan hojjechuu ni barbaachisa. Seeras immoo lafarra jiru kana sirreessanii jireenyuma uummata fooyyessuu danda'uutiin hirraa'u qaban jedha. Hayyee obbo Giddisaa Lachiisaa ogeessa diinagdee fi akkasumas immoo kaadhimama barumsa doktoreeti ulfaadhaa yaada nu kennitaniif. Galatoomaa. Fayyata egaa mee kanaa wajjin walqabatee amma waa'een keessattiyyuu walqixxummaa wajjin walqabatee haqa argachuu akkasumas immoo manneen barnootaa dhaqanii barachuu fi yaala gahaallee argachuu wajjin walqabatee akkuma amma isaanis kaasan wanti isin jettan yoo kan jiraatu ija seeraatiin dhimma kanarratti. Yaa'u isaan akkuma kaasanii wanni kun egaa diinagdee biyyattiin qabdu irratti akkuma isaan akkuma bu'uureffatee yaada kaasanii jiranii gama asiin mirga daa'immanii kana kabachiisuudhaaf dirqamni guddaan mootummaa irratti akka gatamedha. Heera irraatis wanni hubannu isa kanammoo bakka hundumaatti dandeettii qabuun mootummaan dhimma kana hambisuudhaaf yookaan immoo xiqqeessuudhaaf daa'imman kan kallattii itti isaan barnoota isaanii argatanii mirga barachuu isaanii kabachiifachuu danda'an akkasumallee kallattii itti isaan daandii kanatti bahuu dhabanii hojii hojjetaniif illee kaffaltii madaalawaa kaffaltii walqixa ta'e itti argachuu danda'an haalli itti mijatuu fi gama biraatiin immoo darara qaama isaanii irra gahu isaanummaan illee akka adda addaa yeroo itti walirratti kan raawwatan waan ta'eef sana hambisuudhaaf yaa'u hojii guddaan yookaan immoo dirqamni guddaan kan eegamu mootummaarraati. Mootummaarraas qofa miti qaamonni kamillee miti mootummaallee dandeettii qaban dhimma kanarratti hojjechuudhaaf hayyama yookaan immoo fedhinnaa qaban kallattii kanaan otoo irratti hojjetanii furmaanni yookaan immoo ni argama jennee kallattii kanaan kaa'uu dandeenya. Karaa biraatiin kababoon amma mootummaanis akkuma isaanuu kaasan karaa lamaaniin keessattuu mirga isaanii kabachiisuudhaa fi diinagdee irrattis hojjechuudhaan hiyyummaa yoo xiqqaatte daa'imman gara daandiitti bahuun xiqqaataa deemuu danda'a. Akkasumas immoo dhaabbilee mirga daa'immanii irratti hojjetan yoo dhaabbatanii akka gaariitti kan hojjetan ta'e rakkoo kana xiqqeessuun ni danda'ama. Seerota mirga daa'immanii daandii irratti bahanii daa'imman akka isaan rakkoo gara garaatiif hin saaxilamne isaan dahoo isaaniif ta'uu danda'anillee baasanii hojii ittiin hojjechuunis kanuma wajjin wal qabsiifne waan laallamuu danda'u. Waan asirratti dahu keessuma amma yoo xiqqeessuu hin danda'ame malee duguganii jiruu daandii irraa kan hambisuu hin danda'amu. Dhugaa addunyaa kanarra jiru waan ta'eef salphisuu hin danda'ama garuu xiqqeessuu hin danda'ama. Keessuma amma qabatamaa biyya keenyaatti yoo kan laallu taate iddoon boqonnaa yookaan dahoon ijoollee kanaaf qophaa'ee hin jiru biyya keenya keessatti jechuudha. Magaalota gurguddaa biyya keenya keessa jiru keessatti dahoon yookaan rakkoon akkanaa kun yoomame ijoolleen eessa akka boqotan wanti isaaniif kaa'ame hin jiru jechuudha. Dhaabbanni miti mootummaas ta'ee mootummaadha dhimma kanarratti wanni isaan hojjeta waan jabaan waan guddaa wanni mul'atu hin jiru. Kun xiyyeeffannoo argachuullee qaba. Akkasumas ogeeyyiin ogummaa sooshaal. Kanarratti wanti dabaluu barbaada amma dhaabbileen dhimma daa'immanii irratti hojjetan baay'eedha biyya kana keessa. Garuu hojii wal fakkaatu irra deddeebiidhaan maallaqni itti bahaa oola. Rakkoo kana gad ta'anii yookaan immoo mootummaan illee dhimma kana wajjin keessa qaamoleen dhimma kana hordofan jiran waan ta'eef
esarat yo kam tu durse hojjetame rakko kana furun danda waan jedhamu irratti yo kan hojjetamu ta'e rakko kana xiqqeessuun hin danda'ama akkuma tu jette maallaqni itti bahu karaa garaagaraatiin maqaa garaagaraatiin kan bahu hedduu addunyaa irraa deeggarsi dhufu hedduu kanaaf dhimma kanaa wajjiniin walqabate kanarrattis yo kan hojjetamu ta'e rakko kana furuun hin danda'ama akkasumas immoo ogeeyyiin akkuma tu kaafte ogeeyyiin fayyaa kan diinagdee kan qorqalbiidhaa kan biraatis dhimma kana gorsaanis akkasumas immoo barsiisuudhaanis gaafa rakkoon uumame qofaa deeggarsa. maallaqaa qofa kennuu osoo hin taane deeggarsa ogummaallee kennuudhaan rakkoo kana akka mootummaanillee humna godhatee xiyyeeffannaa argatee akka inni waan silaa daa'imman argachuu qabdu akka kennuu hin danda'amu asirrattillee yookaan hojjetamu ta'e gaariidha. Karaa biraatiin daa'imman guddisuu irrattis maatiinis gorfamuu qabu qaba. Lakkoofsa daa'immaniitis akka gaariitti yoo xiqqeessee kan qabaatu ta'e rakkoon kun daa'imman mana baay'atanii yookaan immoo rakkoon diinagdeedha dhiibbaa irraan gahuu hin danda'u waan jedhu ilaaluu hin dandeenya. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya dhimma daa'imman daandii irra jiraatanii wajjin walqabate dubbii ijoo keenyaan kan ittiin talaa turre yookaan immoo ilaalaa turre ogeeyyii wajjiniin keessattuu obbo Yohaannis Garramoo ogeessa seeraa akkasumas immoo Giddisaa Lachiisaa ogeessa diinagdee fi kaadhimamaan barnoota PhD akkasumas nama diidha kabbaboo itichaa fi ankoree shangullee akkasumas immoo Natsaannat Hayiluu qophii kana qopheessuudhaan isin wajjiniin turree jirra. Ulfaadha hagammaatti waan nu daawwachaa turtaniif. Turtii gaarii.